barichi bara dukkanaa kan ishee dhalte durba dhugaa jagna injirtum durbi akkanaa kan cabse qalbii seexana. Durba jennaanin yaadadhee deebii isaallee Maariyaami milkiin dhiira moo durba deesse? Maal durba deesse mtaane kan ishee heec. Isa gooftaa galatu yoomuma dhaqee eebbisaanii baga Waaqayyo gargaare. Maal durba noo deesse jedhee maal saa ililchita? Maal taatanii durbi dhala miti moo isheen immoo nama miti? Maali dhiira eenyutu dee maal taatanii durba miti? Durballee naan kenni 12 ishee koo dhiira. Lakkisaa hin jedhamu wanta akkasii. Ijoolleen kennaa Waaqayyooti. Maal isa yoofiif hojjetattee Waaqayyo too kenneefi? Kana abbaan akkasiin hin dhageenye haamilee masaatu cabaati. Maal dheengada eebbisuu dhaqee qarshii 200 fuudhee ol galee taa'e mooqe maal deessa jedheen gaafadheen durba naan jette silallee dhiira seen 200 fidee malsii naa kenni qarshii 50 fuudhee malsii hirkaa isa booda na ifatte. Ijoollee bara kana maal takkana wal keessaa yaasaa mucaan kaleessa ija tokko turte har'a gooboftee si ilaalti maaluma jiraa nyaata baranaa keessan jedhee manibboo isa fuudha. Maa inni haadha firrisa qofaasaa deemtaay? Maalibboo waa'eedhuma ijoollee bara kanaatu na dhibaami maaluma jira nyaata baranaa keessaa isaanoo amma arbaa gaga'u. Kunoo mucaan kuni gimboota lidataa 92 miti kan isheen dhalatte kunoo har'a lafa nurraa tumti. Isayyuu immoo akka waan furrii siirree irraa xaragnee hin guddisnee nagaallee naman gaafattu. Haadha firrisa maal amma furrii irraa xaragdee furriitti xaragdee maalitti sii beekti olataa ijoollummaa sii baasu utuu waan biraa irraa xaragdee immoo akkam taataati? Amma sadhiisiiti waaddenyaan kee ooyi silaa namni bara kanaa hin barakatu eessa si jalaa deemte? Abarruumoo dhiisi waa'ee seenatti hin kaasin. Isheen illee natti qayyaramte. Kunoo jarri tokko dheengadda biyya Ameerikaati ollaa isheetii dhufanii ergasii ganama achi galgallachi. Okay, yes no jedhu. Isheetu dhaqee ta'ee isaantu dhaqee ta'ee hin beeku aasaan keenya wal dhiitee jennaan lammata jaartii sinnooftu kanaa wajjin jedheen aasaa ishee dhiise. Hibboon isee wajjin taphadhullee kunoo suusii natti ta'e ofuma gaaffeen ofuma deebisa laadha dhiiban koo. Maal na waamtu maal abbaasaa amma qofa aasoftu? Ati akka barruun taatu haasaan isheeyyuu akka dammaa mi'aam. Wabarru raadiyoon caalti oduun safara tokkollee ishee namallatu kunoo ergan iseedhaan gargar ba'ee raadiyoonii bara soolaneen koo eerumte naa fidan sana suuqaa barbaadee fuudheen qoroqoraa olalaa akkanatti. Ani gaasaa olola mandaraatti hin qabu hibboo yoo ta'e malee. Ololsituun dubbii luqisina. Akkuma nama hibboo baay'ee beeku immoo utuu nama si dhaggeeffadhee hibbooma ijoolleen gaafattu gaafattaa? Na yaalikaa, na laalikaa, mokkorikaa, fokkorikaa. Maali gaasammoo wal ilaallaa kottu asumarra taa'iiti yoo ati namoota dhadhaa mataan sii bita. Tole gaasallee mallakkee tokko garaa kootiifis garaan koo gogee silaa. Jedhuure? Jedhikaa. Hibboo. Hibbakaa. Miilan qabduu arrabaan jiraa cabsiti. Boofak akkamitti? Boofti miilan qabduu arrabaan nama ciniitti. Diqqumarra buutee dabaladhume. As fidadhu. Qe'ee diinaatti guddatee waaqaaf qofa kan hojjete. Musee mootiin ajjeesuudhaaf waajii baasnaan intalli mootii laga buutee kan argatte harma haadhaatiin kan guddate afachan immoo sin gaafadhaa hibboo. Cimaa kee jira dhadhaan kees boruma gabaatta ta'u jedhi gaamee hibbika. Abrahaamiif isa duraa dhaloota 42 dubara irraa kan dhalate meenatti mi'eenyu. Abrahaamii hamma Daawititti 14 Daawitii hanga saba Israa'el Baabiloonitti booji'ametti 14 Baabiloonii hanga Yesuusitti 14
kuda furi Yesuusika. Qaxalee dhaamati kormee gwaaddanyaa barru. Dubbii nyaati naga. Maali harrammoo maquma isheen ittiin kaasni hojjetta. Tole gaahoo dhukaa. Fidikaa. Barichi bara dukkanaa. Kan ishee dhalche durba dhugaa jagna injirtuum durbi akkanaa kan cabse qalbii seexana. Durba jennaaniin yaadadhee deebii isaallee Maariyaami milkiin dhiira moo durba deesse. Maal durba deesse mtaane kan ishee heec. Issa hilililililili. Gooftaa galatu yoomuma dhaqee eebbisaanii baga Waaqayyo gargaaree. Maal durba noo deesse jedhee maal isaa ililchita? Maal taatanii durbi dhala miti moo isheen immoo nama miti? Maali dhiira eenyutu dee maal taatanii durba miti? Durballee naan kenni 12 ishee koo dhiira. Lakkisaa hin jedhamu wanta akkasii. Ijoolleen kennaa Waaqayyooti. Maali isa yoofiif hojjetattee Waaqayyo too kenneefi? Kana abbaan akkasiin hin dhageenye haamilee masaatu cabaati. Maal dheengadda eebbisuu dhaqee qarshii 200 fuudhee ol galee taa'e mooqe. Maal deessa jedheen gaafadheen durba naan jette. Silallee dhiira seen 200 fidee malsii naa kenni qarshii 50 fuudhee malsii irraa isa booda na ifadhe. Ijoolleen kennaa Waaqayyooti. Akkas jechuu keessanitti Waaqayyo isinitti gadda kan. Edhaa gaame yaasaaniin dhumuu silaa har'aaf nu ga'a boru gabaatti wal arginaa asichan deemee qoraan cabsadha. No deemi kaa sila nasi waamee oduu jaallattaaf dhuftee teessee maal kuni? Booshee Fattana eessa deemte ijoolleen qe'ee kanaa ishee balleessu Rabbi.